بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Bashaq Rabbi sitti haa godhu. Gaafa fuudha barbaaddees intala takka qashti qushummee takka ta haati hijaaba jala guddiste, ta Rabbi sodaattu takka Rabbiin sitti haa qabu. Tan aaminiin jabduudha, likkiidha boo, sirriidha. Duraanuu jaan iimeelli shabaabaa www.kaddoobareedduu faaxeeqashtii.com jaanii bara. Kun iimeela keessani gaafa Rabbi jira. Akkas Rabbi nu haa milkeessu. Obboleeyyan keenya, nuti islaamni, hawaasni islaamaa akka waliigalatti namni jiraateefis hin jiraannu, namni haasa'uufis hin haasa'inu, namni deemeefis hin deemnu, namni uffateefis hin uffannu, namni nyaateefis hin nyaannu. Akkatti nyaannu qabna, waan nyaannu qabna, waan uffannu qabna, waan hin uffanne qabna, akkatti deemnu qabna. Nuti kaayyoo addunyaa tana gubbaa dhufneefi qabna. Kaayyoon alhadaful a'la Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu uumeef, وما خلقت الجن والإنس إيش؟ Oh, masha Allah, masjidni guutuun hafiza isaa Ammar. Oh, khatari mu ganti gabare. Akkasi Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala kaayyoon inni nu uumeef isa gabbaruudhaaf nu uume. As keessaa arraan tana yoonif Rabbiin je'e itti gaafatamummaa takka takkaa teenyatti mataa keenyarra nu jirtu sani waliin laala. Yoo Rabbii keenyaan taate, insha Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee itti gaafatamummaadha. Ayata Qur'aanaa keessatti deddeebiseeti nu dhaama. Kunnoti kaan obboleessi kiyya reefuun tana Mu'aaz hafidahullah wa ra'ah, Rabbi umrii haa dheeressu, duniyaa fi akhiratti Rabbi ol si haa fuudhu, haafiza Rabbiin dachi tana keessaa qabu Rabbi isa haa taasisu, kan hadiisa illee itti daatu Rabbi isa haa taasisu. Maali boo, as bira rakkoo jira? Aamin jaba kaqa jennutti. Gurbaa kana aduu islaamaa baate Rabbi isa haa taasisu. Aboo, isin kan hin qabne kanallee walumaanuu aduu islaamaa baate Rabbi isin haa taasisu. Biraafu alaikum, maasha Allah. Ayata Qur'aanaa bareedaa inni ittiin nu bane: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. جاء رب سبحانه وتعالى. نتي آية نخني اتقافة أمة namni cuftinuu mataa isaa gubbaa jirtu, responsibility abbaan akka abbaatti, haati akka haadhaatti, dargaggeessi akka dargaggeessaatti, shamarreen akka shamarranitti itti gaafatamummaa, naggaadeen akka naggaadeetti, barsiisaan akka barsiisaatti, hawaasni muslimaa walumaa galatti personally itti gaafatamummaa mataa mataa keenya gubbaa jirtu aayanni Quraanaa kun nutti hima. Rabbi subhaanahu wa ta'ala: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض. Nuti ni finni amaanaa tana samii torban, dachii torban, gaarreen irra finneeti. Amaanaa tana yaa Rabbii keenya nu harka baddi, amaanaa tana baadhachuu hin dandeenyu, yaa Rabbi silaa irra nu dabartee nuti warra biraatirra keeyseehi. Gaaraa fi dachiin torban, samii torban amaanaa tana didaniiti. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ilma namaatiitu baadhate. Nuti hawaasni islaamaa, obboleeyyan keenya, muslimni lafa kana gubbaa jiraachuudhaa fi warri muslima hin tahin jiraata. Osoonif hawaasni muslimaa hin jiraanne, namni muslima hin tahin takkalleen hin jiraatu addunyaa tana gubbaa. Nam takkalleen sababaa jireenya addunyaa tanaatu ati muslima Rabbii Khaaliqaaf sujuudu kanaaf warri gartee duuba boo maal taate gandibbaan nuusnuuha ዛሬ ምናምን hajee farshoodhaan kana jijjigu sanu inni sunu sababii iimaana kan keetiiti, sababii tawhiida ati qabdu kanaafi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala kaayyoon dachii torban, samii torban, kawnii kana cufa, ilma namaa kana cufa tolcheef akkaan reefuun tana siin jee isa gabbaruudhaaf Rabbiin addunyaa kana guutu kana tolche. Yoonif isa hin gabbarre, yoonif amaanaa inni sirra kaaye kana hin baadhanne, hin jiraatu. Gaafa qiyaamaan dhaabbatu bar ummata ashraarul khalqi, warra Rabbi hin beeyne, isaan gubbatti qiyaamaan dhaabbatti. Nama muslimaa, ati ka muslima ta'e kanaafi addunyaan guutuun jiraatu jirti jechuudha, obboleessa kiyya. Idan amaanaan mataa keenya gubbaa jirtu amaanaa guddoodha. Nuti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka lafa tana keessatti khaliifaa Rabbii Khaaliq akka taane, nama Rabbiin dhaamsatti dhaammate akka taane. Nama kaayyoo guddaadhaaf Rabbiin uummate akka taane beekuudha qabna, obboleeyyan kiyya. Nama addunyaa tana guutuudhaaf Rabbiin uummatee nuti. Risaalaa itti gaafatamummaa addunyaa tana guutiin nu gubbaa jira. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. واذكر يا محمد، mee itti haasa'i uummata kee yaa Muhammad, wayita ani gartee duba ji'u maleekotaan dachii tana keessattiin khaliifaa godhadha. في الأرض. Dachiin namni irra jiraatu meeqa? Ay, safaatan akkanaan jirtu gahu. Dachiin namni irra jiraatu meeqa? Takka. Lakkii boo, ammata fuula lafaa nuti irra jiraannu kana ka ardiin ayyee akkana beek. Ardiin meeqa? Ardiin torba ka. Antarktikaa. Ameerikaa kaabaa kibbaa sadii. Awurooppaa sadii. Eeshiyaa afur. Awustiraaliyaa shan. Afrikaa jaha. Eenyu siraaf? Ardii torba lakkooytanii haa. Eeshiyaa, Awustiraaliyaa, Ameerikaa kaabaa, Ameerikaa kibbaa, Awurooppaa, Afrikaa, Antarktikaa. Torban kun qaba Rabbii jedhe. Tana keessaa ta namni irra jiraatu meeqa? Jaha. Amma gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض. Eeshiyaa irrattis khaliifaan si, Afrikaa irratti khaliifaan si, Awurooppaa irratti khaliifaan si, Ameerikaa kaabaa kibbaa irratti khaliifaan si. Amma Rabbiin namni khaliifummaa dila kanaaf ummate. Mee fakkeenya namni tokko kaayyoo jiddugalaati itti gaafatama gabaabaa tokko baheetumaan naaf gaha. Ani gartee duba khalaas yoo fedhe shaqaxa xiqqaa tokko, dukkaana xiqqaa tokko banadhee, faaxee tiyya takka, dumbuloo takka, Rabbi qashti kushummee takka, Rabbi simminquxuni takka naqqabee qarxamnu yoo sinnaan jee tanin galgalaa ganama faaxee tiyya jirtaa jee tanin dhungadhu takka hooniif jiraatte naaf gaha khalaas, yoo kaayyoo kanaa qabaate. Yoonif mul'ata akkanaa qabaate namni kun, namni Rabbiin addunyaa tana guutuu fi uummadhe jiru, yoonif kaayyoo akkanaa qabaate, mee fakkeenyaaf yaada kana bal'isnee haalaan amma ardiin nuti keessa jiraannu Afrikaadha. Itoophiyaa ardii Afrikaa tana bakka takkaan keenye, Awurooppaa asiin keenye, Eeshiyaa asiin keenye, Ameerikaa kibbaa asiin keenye, Awustiraaliyaa asiin keenye, Afrikaadha moo jara kanaatu irra guddaadha? Jara kana irra guddaa. Hayyee, Afrikaan biyya 56tti dhiyaatu, biyya 56n tana keessa Afrikaa 55n asiin keenye, Itoophiyaa yooniif asiin keenye, biyya 55n san immoo biyya 50 Itoophiyaa takkitti dabaloo. 55 dabaloo. Hayyee, nuti immaan tana magaalaa Dirdhawaa, godina Harargee Bahaa, magaalaa Dirdhawaa, naannoo Oromiyaa keessa jirraa jennu. Itoophiyaan naannoo 10 qabdi, naannoo kurna sana asiin keenye, naannoo takkitti Oromiyaa tana yooniif asiin keenye, naannoo seelan hafte santu irra bal'oodha moo Oromiyaa takkitti irra bal'oo? Sila nafte irra bal'oo Oromiyaan xiqqaatte. Ammas Oromiyaa keessaa godina Harargee Bahaa godinoota dila takkaa jira sanii fi godina Harargee Bahaa yoo wal bira keenye, kamtuu irra bal'aa? Godinoota hafe moo godina tokkicha kanaatti irra bal'aa? Hafeet irra bal'aa. Haaya, godina Harargee Bahaatii fi magaalaa Dirdhawaa tana yooniif wal bira qabne, kamtu irra bal'aa? Harargee Bahaatti irra bal'aa. Hayyee, namni gartee duba siin ji'u sun kaaree meetira 200 irratti mana ijaaradhee jiruu normal takkooniif hin jiraadhe naaf gaha'an. Itti gaafatama hangas bahannaan dhumee khalaas naaf gaha yoo kajuu taate, magaalaa Dirdhawaatii fi kaaree meetira inni irra jiraatu san yoo wal bira qabne, kamtu irra bal'aa? Magaalaa Dirdhawaa irra bal'oo. Qabalee duwwaa jahaatii yookaan 08dhaa fi mana saasan kaaree meetira 200n san wal cina yoo qabne, kamtu irra bal'aa? 08 irra bal'oo. Awoo, manni isaa xiqqaa ta'e hawoo. Duuba ati mana kaaree meetira 200 sadii ijaaradhee naaf gahaa itti gaafatamni kiyya jechuun ni taati hoo? Awoo, hin taatu, hin taatu yaa qawoo. Hin taatu haa, qaanyiidha. Bakki bakka haasawa akkanaatti haasawanii miti haa. Shabaabummaa tan ta'e isa fixxee, shabaabummaan tan umurii keessa nama jirtu. Ammas hangam takka jabduu hanga taate, وعن شبابه فيما أبلاه، dardarummaa isaa eessa fixe? Yeroonif akkaniif gubbaan utaalu bara ammaan tana mi'aa dardarummaadha. Adeeroo keenya kana yoonif gaafanne, baa keenya kana yoo gaafanne, isaantu beekama. Yeroo dardaraa lafaa ka'uu kan keenye hogguu ittiin dhageenye jechuudha. Ka ammaan tana gartee duba qaamni si hirrisaa dirqin lafaa kaatu kana maaliif fixxee dardarummaa sana? Maaliif fixxee? Moochaati fixxe moo online? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi, naga qabdaa, fayyaa, alhamdulillah, mashallah. Ati warri isaati ani Dirdhawaadha, ati Ameerikaa, Allah, Ameerikaa. Wallaanu diaspora takka ta'uun ooltu fittiin qalawii. Awwaala jeemaan guyyaa buleessa. Tana fixxe moo eessa fixxee dardarummaa tana? Si gaafata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maalittiin fixe jettaan? Maalittiin fixe jettaan? Qabeenya kan kee eessaa fiddee? Acabarbarteeti hattee fidde moo nama zallamtee fidde moo qabeenya kasbii halaalii eessa baaftee? Beekumsaan sii kanne xaaxii xurruq namarratti hin jette moo? Ikhlaasaan, tawaadu'aan if qaqqabdee nama waa barsiiftee maaliin gootee? Afranuu waa bakka itti gootu malee abadan gaa. Fuula Rabbii dura achi deemuu hin jirtu, ikhwatal iimaan. Itti gaafatamummaan ammoo ati narra hin jirtuuf teessaami. Hawaasni ergaan itti ga'uu jirtu kunis itti gaafatamummaa gubbaa jira. Warri ergaa gubbaa ergaa geessu jiru, Sheekh Abdallaa faanis, rusultoonni warri gartee duba al-ulamaa warathatul anbiyaa, warri gartee bakka isaanii bu'u ulamaa'iin teenya, du'aatni hundinuu geessitammoo hin geessine. Aboo, shabaaba gaafsan waa itti himtammoo itti hin himne? Maal maal gootaniifii jirtanii gaafsan? Dhaamsa maal dhaamtaniifi jirtanii? Himnee nuti Rabbi gaafasan. Eegaa ammaan tan ofirraa himne hogguun nutti jenne, lakkiin himne, nutti hin himne yoonif hawaasni je. Kunoo, falanas'alanna alladhiina ursila ilayhim walanas'alanna al-mursaliina. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hawaasa ergaan itti geesse kanas nin gaafadha. Aboo, da'awaan isin geesse moo hin geenye? Yoo gartee hawaasni nutti hin finne jee haadan, ergooleedhaas nin boo isin ergaa geessitanii ee geessinii yoo jarri lamaan kun wal kaade, falanaqussanna alayhim بعلم وما كنا ايش غائبين. Inni odeessaa fi unooti viidiyoo guyyaa gartee Sheekh Abdullaan Tawaasi godhu, guyyaa daalachi gartee viidiyoo akka kiyyaa kunillee gartee asisii wacaafu jiru. Kunoo viidiyoon himi moo himne? Aadam hime qaaboo hay isin tuqaa ee isin tuqaa. Kunoo viidiyoon maal taate? Hay, kaameraan bar kaameraatiin Islaama kana qofaa bar kaameraa Rabbiitiin nu gubbaa jiraateeru. Maal taate? Jalaa bahuu hin dandeessu. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam, namni cuftinu, nuti cuftinu akka itti gaafatamnu jabeesseetu nu hime. والحديث في الصحيحين من حديث عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يقول: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والإمام راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل في بيت أهله وهو راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته. فقال عبد الله بن عمر: فهؤلاء سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأحسب النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: والرجل في مال أبيه راع وهو مسؤول عن رعيته. والحديث متفق عليه. Hadiisni kun nama binti hawaasaa kana roga adda addaa nama hedduu takka itti gaafatamummaan akka gubbaa jirtu tuqe gama adda addaati. Dhagahaa jee Nabi salawaatullahi wasalaamu alayhi, kullukum raa'in, cufti keessinuu tiisii teedhaa jee. Namuu waardiyyaa waan eeguu qaba. Waan eegi jaamirra godhame cufti keessanuu. Ammas namni cuftinuu ni gaafatama. Nam takkalleen itti gaafatama kana jalaa qabuu hin jiru. والإمام راع, imaamninis tiisaadha. Inninis waan tiisisan bakkaan gahe moo bakkaan hin geenye, sirritti gartee duba amaanaa san bakkaan gahe moo bakkaan hin geenye, namni cuftinuu gaafatama. Imaamninis ni gaafatama. Nam takkallee qabu hin jiru. Abbaan manaa mana isaa keessatti isaatitu tiisiteedha. Ammas mana isaa kana keessa isaati irraa gaafatama. Abbaan manaa ilmaan isaa, mucaa isaa Quraana irra guddisee moo hin guddisne? Intala isaa hijaaba irra guddisee moo hin guddisne? Itti gaafatamummaa mataa isaa bahate moo hin bahanne? Ni gaafatamaa nabiin keenya salawaatullahi wasalaamu alayhi. والمرأة maas haati manaatillee, haati manaatis tiisiteedha isinis. Maal keessatti? Mana abbaa manaa isidhaa keessatti tiisiteedha. Oo, isinis ammas waan tiisiteerraa ni gaafatamti. Ijoolleen tun jalqaba haadhaa fi abbaadhaa, haadhaaf abbaa dura, haadhaani dura walitti aanti. Haati madrasaa jalqabaati. Yoonif haati haadha gartee duuba ammaan tana, والعياذ بالله, ta gartee duuba teessee ijoollee wajjin kun qaanaa zi aflaan immoo filima gartee duuba maal jettaan, filima adda addaa kana ijoolleeti asiin gamanaan gartee duuba ibidda shiishaa irra kaayachaa. Dishaa dhaq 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 irra naa kaayi ibidda kana intal ibidda kana irra naa kaayi. Kana jecha salaata quban qabdu. Haati kanatti gaafatamummaa isinii baatte? Hin baanne kaa. Ni gaafatamtii miti ni gaafatamtii. Mana abbaa manaa isii keessatti shoora isiin taphachaa turte mana kana gartee duba diiguu jirti moo jaaru jirti ilmaan amantii islaamummaa tanatti gartee duba adawwii tahan dhaloota diin kana diiguu gabbaasu jirti moo warra diin kun isaaniin jaaramu gabbaasu jirti. Mucaa amantii tana gartee duba gufuu tahuu gabbaasu jirti moo kam gabbaasu jirti ni gaafatamtii miti ni gaafatamtii. Khaadimnilleen hattaa kana jechuun sarraatanyaan dalayduun gartee duba nam takka bira dalaydulleen achi keessatti yoonif rabbiin sodaanne yoonif waa gartee duba kararraa mayse ni gaafatamaa kunis nam takka nafu. Ilmi dardaraatilleen qabeenya abbaa isaa keessatti maal godhee gurbaan kun ni gaafatama namni cuftiin obboleeyyan kiyya. Itti gaafatamummaan gubbaa jirtu kana warra itti gaafatama kana baate rabbi nu haa taasisu. Aboo itti gaafatamni kun haa nurraa hafu akkam jettan. Warra itti gaafatama kana milkaa itti gartee duba bahatee milkaa'e rabbi nu haa taasisu. Warra itti gaafatama keenya lafa dhiisee kasaare rabbi nu hin taasisin. Ikhwata liimaan dargaggeessi shabaabni islaamaa wirtuu lafee dugdaati hawaasa islaamaatiif. Dargaggeessi iccitii guddinaati hawaasa islaamaatiif. Dargaggeessi ma'nawiyyaanni hawaasa islaamaa hadiigame isaan ijaarama. Dargaggeessi hamilee hawaasa tokkooti. Dargaggeessi qabeenya hawaasa islaamaati. Dargaggeessi nasrii hawaasa islaamaati. Idaa aamanuu billaahi haqqa al-iimaani subhaanahu wa ta'aala hoggaaniif iimaana akka rabbiin fedhuu san rabbii khaaliqatti amanan. Hoggaaniifi Qur'aanaa fi hadiisa kana jiruu isaanii godhatanii akka gartee duuba rabbiin juutti oolanii bulan. Gaafa san dargaggeessi dargaggeessa amantiin islaamaa maqaa itti baddu osoo hin tahin dargaggeessa diinni islaamaa ittiin jaaramu san taha. Namni itti gaafatamummaa isaa hin beekne dargaggeessis itti gaafatamummaa isaa hin beekne hawaa takkallee miirri itti gaafatamummaa isaa itti hin dhaga'amne sa'aan isa bira bashbashi. Shamarree isii bira itti gaafatamummaa mataa isidhaa hin beekne responsibility isii gubbaa jirtu ta hin beekne sa'aan isii bira bashbashi. Kunno kaa dargaggeessa osooniif kurbaa gandaa gubbaa taa'uu dhagaachi xiqqoo malee hajara aswadi jijjiirame moo rabbii jira. Osoo inni galgalaa fi ganama achi gubbaa taa'ee dubartii lakkafu. Tuni hin taane oolu. Ammas tana dabarsan maal? Maali sheeka sheeka si goggodaa maali? Nu dubbise kaa salaamu alaikum. Nuti salaamtaa ni beekna. Ja'a bar yoo fedhe fadduula ajaa'ibaati bar salaamtaa yoo fedhe. Assalaamu alaikum tajuudaan karaa haa iyyaala. Haya dargaggeessi silaa itti gaafatamummaa isaa hin beekne sa'aan isa bira bashbashi haa takkallee isan dhukkubsitu. Eessa sa'aa finnaa? Kana jaa itti gaafatamummaa mataa keenyaa beeknee diin keenya kanaaf sababii nasriidhaa ta'uudhaaf wahuma shan irraa qabadhaa obboleeyyan kiyya. Waa meeqaan jee xumura irratti isiniin gaafadha. Dargaggeessa islaa itti gaafatamummaa isaa beekee diina islaamummaa kana gartee sababaa nasriidhaa ta'u san ta'uudhaaf waan shanan kana qarri fuunarraa jabeessi. Takkaffaa al-ilmu shar'iyyi beekumsa shari'aa islaamaa bareechee beeku qaba. Dargaggeessa Qur'aana miila cabsee taa'ee qara'u kan halqaa kitaaba hadiisa taa'ee baratu kan kitaaba wajjin wal beeku ta'uudha qaba. Yoonii fi ilmii hin baranne biyyatti laaqama kaabu. Amma mee fakkeenyaaf billaahi alaikum wahiin isin gaafadha. Beekumsa shari'aatirraa nutiin kun fagaanne moo hin fagaanne? Diina keenya hagam takka beenyaa? Haju'uuf waan takkaan isin gaafadha. Mee sheekota yookaan darasoota osoo hin tahin sahaabaa keessaa namni Simaak ibnu Kharashaadhaa beeku mee harka baasa. Namni Simaak ibnu Kharashaadhaa beeku harka baasaan jee bara. Wahaba. Hin jiru garte. Eegimmaas. Haaya. Mee ammaas wayin isin gaafa. Feemasoota addunyaa tanaa Justin Bieber, Diamond, Tupac, 50 Cent. Mee namni hin beekne harka baasaa. Ni beektan kaa tanaaf kofaltanii ni beektanii. Tokko bari numaatu hinnaawaa shayxaanitti taphachuudha. Aboo jahannam tun hariifa wayi. Maali boo? Feemasoota addunyaa tanaa Tuupaak fi 50 Cent faan achi wal garta. Akkana hin jiru seeta. Akkamitti mee kun? Feemasotaan jahannam keessa wal garta hariifaan an bakka san naa wayya wayi. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Haya mee bakka reebu tana dachaa. Sahaabaa sahaabticha guddaa kana Simaak ibnu Kharashaa Abi Dujaanaa ka gaafa lola Uhuud Nabii keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi xiyya isa deemu dugda isaa dura qabuu ture gabaree warra baddaa ka Nabi akkaan jaalatu radiyallahu anhu ardaa nama akkasitti ture fidaaka ruuhii wa damii akkana qaama isaa dura qaba xiyya asiin dhuftu akkana dura qaba radiyallahu anhu ardaa kana ture sahaabticha guddaa kana hin beeytu. Ammoo gartee duba kunoo qushaasha ummata gadi galoo kana ni beeyta ka. Maali kun? Hagam takka diin keenya irraa fagaannee jira. Hagam takka beekumsa amantii teenya irraa fagaannee jira obboleeyyan keenya. Nama hin qaanfachiisu. Aboo nama hin qaanfachiisu. Maal maa ustaz? Maal afaan ziibbiidhaan wanna godhatanis? Dubbiin tuni nama hin rifachiistu jira kai. Duba tana booda seenaa sahabaa ni baranna mun baran. Mee an raawwilii an quraanaas kitaabaas niin baradhaa warri jettan harka baasanii. Akkasii harki nama garii as jira ammallee. Bakka amiliin gabaabdudha jechuudha. Awwa Rabbi isin haa barsiisu. Mee qajeellotti harka baasaa du'aan isin godha Rabbi isin haa barsiisu. Mee warri ni barannaa dhugumatti Rabbi na haa barsiisu warri jettan qajeellotti harka baasaa mee. Diin kana dhuguma barachuu ni feetee? Rabbi isin haa barsiisu. Warra diin kana baratee waardiyyaa amantiidhaa ta'e Rabbi isin haa taasisu. Yookaan bar qaama amantii tana duulu taata barateeru. Nama diin kana duulu taata bara. Nama diin kun ittiin diigamu taata bara. Rabbi subhaanahu wa ta'ala namni beekumsa qabu namni beekumsa hin qabne akka takka hin taane Qur'aana keessa bareechee nu hime hal yastawi alladhiina ya'lamuuna eesh Walladhiina laa ya'lamuun. Oh, manguddoon gartee duuba safful awwal maasha Allah waan akkana shaa godha maasha. Eenyu isin hin jaalate duuba maqaa keessa? Eh? Abu Abbaa inni tigaa Zakariyaa waa yaamnu qabu. Abbaa Adnaan maasha Allah. Mee Abbaa Adnaan kana takbiirtan takka mileetti godhaa haa. Quraana bara akkamatti rasaasa nyaachifatee deema rabbii jedhee wallahi nu hafizaan isaa. Akkas beekumsa amantii Islaamaa barachuudha qabnaa obboleeyyan keenya. Diina keenya qaceelloo bareechinee beekuudha qabnaa. Dibbee warra gartee duba addunyaa tana ergama qabu feemasoota addunyaa kanaa maal feemasootaa miti ummata gadi galoo kana. Namni viidiyoo isaanii dhaqee ilaalee uwwisu sumaa bara kabiraatii miti. Suma bakar keenyaa fi faaxee keenya kun wallah masha Duniyaa gaggala taa'ee. Muummee hojaa hin dhagahu achi ilaala. Awo Maammed. Awo ja. Tukanii jaganaa dhufee. Hanga akkanatti jechuudha haraaraatti taate. Amma keessattuu sooshaal miidiyaan tun nuun kuttee ni haa. Keessattuu tiiktookni tun haa. Akka waan nama bokokee bokokee duraanuu bakka itti baafatu dhabe. Hoggaa tiiktookni dhufe dhufeetuma namni haqqisee margoo. Haay, faateen teenyas kun oduu achi gubbaa teessee gartee bakka namni naqaan jetteeti onni onni takka laafi laafi takka dura keesse jette teesse kan achi gubbaa dabdee bakar keenya dhufee wayi miskiintitti kana maashaa Allah ijaa kunis dhufee haan achi gubbaa laayikummaan haalaa deemtu je'ee laayikuma takka laayikummaan na haa deemtu je'ee giraasoo hunda kadimatee jira giraasoo gubtee qaba jechuu maraata moo fayyaadha kun. Laayikiin takkittiin ati gartee namni si tuqu san dallansuu Rabbii adada saniin hanga sirra deemtu beektaati. Waan fedheetu gale malee dargaggeessi kaayyoo qabu itti gaafatamummaa mataa isaa gubbaa jirtu qabu abadan maalaa yaa'nii hin dabarsu achi gubbatti maalaa yaa'nii gadi hin lakkisu yoo fedhe maa namni shan hin laalle. Li'annahu saahibul hadaf kaayyoodha qaba mul'ata qaba itti gaafatamummaa tun na gubbaa jira beeka kaa. Akkasi. Aboo dhiira akkanaa tana rabbi nu haa taasisu. Waa meeqaan isinii hime shanan irraa? Takka. Aboo na wajjin jirtan boo maashaallah gandi dabaree kun katari boo. Lammaffaa wanni gartee duuba nama itti gaafatamummaa isaa beekee duniyaa fi akhiratti milkaa'aa ta'uudhaaf Ittibaa'ul awaamiri wa ijtinaabun nawaahi. Ajaja Rabbiin waan Rabbiin godhi siin jee guutumaa guututti godhuu. Waan inni irraa si dhorke irraa fagaatu. Waan Rabbiin haraami jeen Funyaanin si haa baatu, halaala dhiisu. Li'annaka saahibul hadaf. Ati mul'ata qabda, itti gaafatamummaa kan kee bahatteeti qabrii keessatti qabriin tantee caffee jedheffee jannata irraa taate akkasii taatu barbaadda. Ati nama hallayyaa jahannam gubbaa hamma libsu jatti dabruu yaada qabu. Ati nama dirree qiyaamatti miizaanni hasanaa isaa ulfaatee fi kitaaba mirgaan fudhatee nabiyyii keenya bareedaa wajjin salawaatullaahi wasalaamu alayhi jannata keessatti ollaa tahuu ta'uu yaada qabu. Nama akkanaa kana itti gaafatamummaa kan kee baachuudha qabda. Awaamira Rabbii kan keetii, waan Rabbiin godhi siin jee godhuudhaan, waan ergamaan Rabbii godhe godhuudhaan salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Wamaa aataakumur rasuulu fakhuduuhu eesh wamaa nahaakum an, oh maasha Allah, wamaa nahaakum anhu fantahu. Akkana hoo waan ergamaan kiyya isinittiin dhufe, sunnaa fi waajibaas, ta inni halaal je halaal ja'an, ta inni haraam je irraa fagaachuudhaan guutumaa guutuu qabadhaadha. Tan xabi'aa teessanii wajjin wal galtu keessaa filattanii, tan xabi'aa teessanii wajjin wal hin galle dhiiftanii biraa hin deeminaa. Ya Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayatu biroo keessatti, yaa ayyuha alladhiina aamanu udkhuluu fi silmi kaaffa walaa tattabi'uu khutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubiin. Yaa man sharrafahum Allahu bil iimaan. Yaa ayata kana amma goonee haa fasarru, bo'oo jiitu fasarraa'u. Yaa warra reefuun tana gartee duba salaata maghriibaa jamaa'aadhaan salaattanii ammaan tana muhaadaraa masjiida ganda gabaree keessa dhaggeeffatu jirtan. Maal ilaaltan kun? Haa isin Rabbitti hin amanne? Yaa ayyuhalladiina aamanuu jee haa Rabbiin isin amanne moo hin amanne, amantan moo hin amanne? Kanaafuu likki moo likki dhamdee? Likki dhaqa isin irra fassaramuu qaba. Ee akki isin hin jee haa. Amma Rabbiin akka isin hin jee, walaa tattabi udkhuluu fi silmi kaaffaa. Islaamummaa tana keessa qaama guutuudhaan seenaa. Miila tokkochi keessanii tokko alaan hin dhaabbatinaa. Isin galee amma? Ee haa kana jechuun haa inni salaatta, salaanni kan kee ni jirti. Gizee garii ka gizee ka gurbaa ta'e, gizee gartee kana kurbaa daata multazim, anta multazim, gizee ka kurbaa daata nagaa faatu fayyaa alhamdulillah woo jirtaan zamara kana taffaatee bara hin jirtu kurbaa irratti haa dukkana keessaan magarreen lakkee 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 udkhuluu fi silmi kaafa. Aboo akkuma gizee gartee duba nama biraa san gizee dirree irraa san saaliha saaliha maxxantu san, akkasuma waan xabi'aa tan teetii wajjin wal galuu fi wal hin gallees guutumaa guututti diina islaamaa kana keessa seenaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala, walaa tattabi'uu khutuwaati shaytaan, xurree shayxaanaa jala hin deeminaa. Shayxaanni yooni farshoo si obaasuu fedhe, yooni zinaas dalasiisuu fedhe, akkanuma khayi farshoo dhugu siin hin jiru. Yaanni kun abadan haasha bakka hin dhufu, kun hin dhufu. Akkanuma khayiiti zinaa dalabi siin hin jiru. Dura saahibul janjanaa tokko saahiba si godha, ka dhiiraa tokko. Ka dhiiraa tokko saahiba sii ta'a. Ati nama ni salaattaa yoo fedhe, inni illee gartee garii ni salaattaa bakka. Kana saahibdaa awoo maal ati saahib saahib awoo ammaan tana ayi maal firii ni qabdu saahib. Awoo qaanya maal moo waan akkanaa sodaa ati jaba. Ayya ayya dhiisee woo kun sheekan isaa waliin nurraa yoo ni dhiise guyyaa dura ammas deebi'ee guyyaa biraa si deebi'a osuma juuti. San booda irra saahiboota wajjin wal si barsiisa, yeroo kana wajjin gartee duba tafii qaba sanii wajjin wal si barsiisa. Nagumaan fayyaa alhamdulillah gaafa kaan salaata tokko gartee jalaa buus. Halkan atis chaattii ni eegalta, janjanaan eegalta, subiin ni kutti, ganama sa'a 3 4 lafaa kaatee Allahu akbar bismillah rahmaan rahim alhamdulillah wayrul maghdubi ala wallahi assalamu alaikum assalamu alaikum, subii si hundaa takka kaatee lafa qabdeetti qabda, ganama sa'a 3 4tti amma gaa achi si geeqa, san booda irra gaa faata yoo dhuftes malee eegalte jechuudha. Akkanuma kanaafuu isteeppii jalqabaa san saahibni sadii jedha. Saahiba akka dhukkubaa, saahiba akka doktoraa, saahiba akka nyaataa dhugaatii. Saahibni akka dhukkubaa, saahiba janjanaa si barsiisu, saahiba farada si barsiisu, saahiba salaata jama'aa fi juma'aa irraa akka ati haftu si barsiisu, saahiba akka ati haadhaa fi abbaa kan keetiif ilma gaarii hin taane si barsiisu, saahiba ollaadhaaf nama hamaa akka ati taatu si barsiisu. Saahiba akkanaa kana, saahiba dhukkubaati kun funyaan fi haa ba'u, halaalatti dhiisu qabda kana. Saahibni akka doktoraa ka guyyaa dhukkubsatte bira dhayxee itti wal'aanamtu. Saahibni akka nyaataa fi dhugaatiidhaa ka yeroo hunda dhabuu hin taane. Ka gartee duuba zikrii irra si gargaaru, qaraatii Qur'aanaa irra si gargaaru, salaata jamaa irra si gargaaru, saahiba akkasiiti. Saahiba akkasii filachuu qabda. Qabxiin meeqaffarra jirra? Meeqaffarra jira? Lammaffaarra jira. Maal inni lammaffaa? Waan Rabbiin nuun jee dhagahuu, waan inni irraa dhorke irraa dhorkamuu. Maaliif jennaanu, dargaggeessi itti gaafatamummaa isaa beekee qaceelfama gartee duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gakkanne Qur'aanaa fi hadiisa irratti dargaggeessi jiraate, guyyaa qiyaamaadhaa gaafa gaaddisni takkallee hin jirre. Huwa fi dhilli arshi rahmaan. Gaaddisa arshiidha jalatti inni gaaddiseeffata. Anaaf isin warra gaaddisa arshii jalatti wal harkina Rabbi nu haa taasisu. Dargaggeessi itti gaafatamummaa isaa beeke sanii nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Wal hadiisu fi sahiihayni min hadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu ardaa. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma laa dhilla illaa dhilluh wa addada minha. Nama torba ka Rabbiin gaaddiseessuuf guyyaa gaaddisni takkalleen hin jirre, gaaddisa rahmaan yoo taate malee, san keessaa nama lama qofaan isin hima. Washaabbun nasha'a fi ibaadatillah, dargaggeessa ibaada Rabbirra guddate. Ka salaata jama'aa fi jummaan addaan hin baane, dargaggeessa Rabbii Khaaliqa sodaatu, intala dubraa multazim ta hijaaba isiitii wajjin addaan hin baane, ta diin isirratti hoggayyuu jiraattu, ta Rabbii Khaaliqa sodaattu, intala akkanaa, ilma akkanaa kana je warri gaaddisa arshidha jalatti gartee guyyaa qiyaamaadhaa yeroo hamtu san hafuura baafatu. Lammaffaan, ikhwata iimaan, warajulun da'at imra'atun dhaatu husnin wa jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Ilma dardaraa ka intalti maal jettaan, ati funyaan sii aliifi yoo feete mudhiin sii sinnin quxurii jiin kaasanirraa qabamteemi, intala ajaa'ibaa qashti qushummee tana, gandii isaanii guutuun warra kabajaa qabu, sharafa qabu. San biraan intalti masseedha qabdi kaa. Intala tanaatiitu koottuu daalacha amaan wajjin fataa jennaa jetteen bira. Yeroo kana sodaa Rabbii qabaami, fa inni akhaafu Allah, ani Allahan sodaadhaa, tana sumarratti haa oolchuu adde dargaggeessa jeen. Jira dargaggeessa keessi keenya kaa ammaan tanaa kaa'ee haa isiin jetteen immoo ni hamaami immoo. Ka gartee duba diraan inni gartee ijaanuu jiru xiqqoo malee eeboorra dubartii haarawaa amma intala manaa fa'a ta gartee kabajaa qabdu xiqqoo malee gati tarsitu kana laacha akkasiin laalaami kurbaa gubbaa taa'ee ni haamaami. Dargaggeessa kana carraan kun kootaan kun lafa yaa'u jira kaa. Aboo warra hiree tanas harkatti Rabbi nu haa taasisu. Ni aamin jaa yaa'u. Warra guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii kana jalatti wal harke Rabbi nu haa taasisu. Dilii teenya xiqqoo fi guddoo Rabbi nu haa araara. Amiin jaa akka jallutti. Ta tanaan dura balleessine hunda Rabbi irra isin haa dabru. Aboo walii gartee warra ittiin dachane Rabbi nu haa taasisu. Warra Rabbiin isin araarame, quumu maghfuur lakum Rabbiin jee, Rabbi nu haa taasisu. Qabxiin sadaffaadhaa, ikhwatan iimaan, tazkiyatu nafsi, lubbuu tantee tana maasiyaarraa qulqulleessu. Itti gaafatamummaa kan kee bahattee duniyaa fi akhiratti milkaa'uudhaaf lubbuu tantee maasiyaarraa qulqulleessuudha qabda. Dargaggeessa maasiyaa darsaa dabbuuqa cufa laaqqatoo osoo hin taane ka akka Rabbiin juutti oolee bulu ta'uudha qabda subhaanahu wa ta'ala. Dargaggeessa akkanaa kana ta'uudhaaf amma gaa kana jechuun, ikhwatal iimaan, yoonif ammaan tana dardarrii faayir isteejii umrii bilbila dardarummaa tana keessa jiraani, shamarranis akkasuma yeroonif gartee duba yoo lubbuun tantee waa si jejjette, yoonif callaa qabaatte, intala takka laaltee tuma ta gartee Rabbi sodaattuu takka laaltee fiqqaluudha adeero, wanni ija babaastuuf hin jiru haa. Wanni ija babaasuuf hin jiru. Ammas bakka tanatti dogongora takka haa dubbadhu. Ha gartee duba haadhaa fi abbaan sababaa shamarran keenyaa fi dargaggoonni keenya zinatti bahuudhaaf sababaa katti tahan. Hoggaaniif nabiin keenya salawaatullaahi wasalaamu alayhi, wal hadiis rawaahu Tirmidhiy بسند حسنه العلامة الألباني في صحيح الجامع من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، وإن لم تفعلوا تكن في الأرض فساد كبير. Gurbaan tokko hoggaa isinit dhufe, namni diina isaa jaalattan, akhlaaqa isaa jaalattan hoggaa isinit dhufe, intala isin gaafate, ittuma heerumsiisaa. Kuni masee qaba, kuni diyaasporaa, dukkaana qaba, maarree qaba, dalagaan isaa maali, baay'ee qaba, kana hin gaafatinaa. Nabii sallallahu kuni keessa jirti, hadiisa kana keessa hin jirtu. Akhlaaqa isaa, diin isaa qabaannaan itti heerumsiisaa jee nabii salawaatullahi wasalaamu alayhi. Yoo itti heerumsiisuu baattan fasaada guddaatu dachii keessatti argamaa jee. Amma ni fuudhe yoo inni dardaraa jee, maarree haadhaa fi abbaa jinni jaankee, maarree firaa, maarree guduunfaa jinni zubbii kuniif kana wajjin uffata maarree jinni kana osoo ja'anii. Fuuni gaxaanaan 100,000 ta'e kaa. Hoo akka gartee duba wani 200,000 300,000 fuuni. Amma gaa gurbaan gartee duba callaa silaa masruufa intala waan jiraachisuu qabu tokko. Aboo maali intalaas gartee duba itti jirti, gartee duba kaa shahawaan itti jirti, isaas itti jirti, kazzii ciqicciq guddaayuun bakurbaa bicirris. Kote kaa. Sheeyni tokko waan naan jee khaxibni biyya sanii. Yaa sheekha naan jette takka. An silaa heerumuun maan fedha. Haadhaa fi abbaan kiyya kun ummaan tiyya keessattuu ummaa tiyyaan dadhabee. Maarree fidii maarree gurbaan khalaas silaa masruufa maarii qaba ni gaha silaa akkuma shari'aan na kannani maal qaba biraan na gahanii jedhe. Intalti itti himattee bara. Miskiinni ganda akkana moo akkanaan dubbii kun numa jirtu aboo isinuu silaan nan fuutanii inni fuutan fuulli isinuu kanatti nama isin irraa dubbatu dhabdan miskiina wal geesse. Aboo Rabbi isin haa fuusu. Aboo maraataan gaaf tokko yaa Rabbi itti kanni itti kannaa jeen jee bara. Aboo haadhaa fi abbaa kanas Rabbi isin irraa itti haa himu kaa. Ni dhaga'anii yoo itti himni kaa warraan ta'e. Aboo ganda keenya kana gartee duba ganda diinii irra dachee Rabbi nu haa taasisu. Ee wallaahi dhiyoo tana dubbiin tun innaa hammaachuudha. Amma dargaggeessi fireendii lama sadii afur hin qabaanne faaraa ja'ama. Multazim namni ta'a qabu innaawaa fasaanni kun ganda keessa heddummaatudha. Ammas dogongora jirtu takka bakka kanatti haa dabalu. Intalti takka abbaan manaa isii yooniif irraa du'e ilmaan lama sadii afur qabdi. Intalti ammoo ammallee dardara abbaan irra manaa irraa du'e namni ganaa as deebi'ee siitiin hojii hin jiru. Yoonii fi gartee duuba ta lammaffaatiin godhadha jee Faaxeen mana keessa haati Mahammad Hamashaatti lultii mire. Inni lultii? Inni lultii jee warra jee. Laa ilaaha illallah. Aboota akkanaatillee gartee bultii Rabbi bultii nagayaa harbi sodaa tokko Rabbi si haa jaaru. Amin jaame. Harmallaa mana keessatti hafte gartee duba bultii Rabbi haa jaaru. Boo isinuma kanallee taatu Rabbi itti haa qabu haa. Kanama barbaadullee yoo jiraate Rabbi ta lammaffaa isin haa dabalu. Ni feetani daanuu nama isin du'ee godhu dhabdee tana dura. Kanaaf amin jette ayyaa obboleessa kiyya aboo. Boo isin dura hin jiru jarri miti amin jaa Rabbi jedhe. Yaa subhaanallah. Intalti takka abbaan manaa isii yoo irraa du'e yoo abbaa manaatiin wajjin addaan baate ilmoo lama qabdi, namni deebi'ee isii fuudhu hin jiru. Intalti tuni maal taati yoo ta Rabbi sodaattu taate? Bar takka maal nu jette beektaa? Wallaahi yoo sheekkotiin guyyaa qiyaamaa jannata seente Rabbuma kanaahu waluma laallaa jette bar. Allahu akbar rifanni haa wanuti. Maali maali ummaa? Isin sheekkotiin abbaan manaa keenyaa ajala Rabbiitiin fuula Rabbii nurraa deeme. Shari'aan hanga afurii karaa goote. Ifiin hin fuune, biyyaan fuudhaa jettanii biyyan nuun himne. Osuma hiriyaa teenya kajeelluuti. Sanii ofoltanii bar dhugaan isinii hojii jira. Osuma hiriyaa teenya kajeelluu qaama coraan nurra dhume. Aboo ni jirti moo hin jirtu akka kun? Ni jirti haawoo. Haawoo takkanaa tanallee bultii nagayaa takka Rabbi sii haa jaaru yaa'oo. Rakkoo dila takka qabnaa bara. Rakkoo dila takka qabnaa. Tazkiyatun nafsi. Eessatti ruuhiin teenya qulqullaa'uu dandeessi? Eessatti itti gaafatamummaa keenya bahachuu dandeenya? Dhiyoo tana qafiira kana keessa osoon deemuu, oo sheeka sheeka dhaabbadhu dhaabbadhu, maali maali? Aboo Rabbi na kaasetin dubra lamaan tokkoon sataradhaa je'eenii. Hayyee hayyee. Dubri kuni hoggaan sataradhaa je'uun takka hanga firraa qabduu firraa matarraa bantee. Maali yaa obboleetti ishee maal firraan keenya jennaan ati sheeka lakkii waan sheekaa miti darasaadha. Yaa barta biraa tokkotti sheekicha yaa obboleessa kiyya. Amma yeroo kana duuba dhaga'i wayiin si himaa. Nuti warra gaafa duraa haadhaa fi abbaan keenya yeroo nuti umrii dardarummaadha faayir isteejii umrii ibiddaa san keessa jirru warra haadhaa fi abbaan ibaada irratti tarbiyaa islaama irratti haadhaa fi abbaan keenya nu guddisanii. Warra yeroo san keessatti umrii teenya aalama fireendummaa keessatti dabarse yeroo san. Dardarri nu wajjin fireendummaa dabarse sun deebi'anii gaafa fuudha barbaadan intala nagayaa ta kabajaa qabdu ta haati hijaaba jala guddiste san fuudhanii nuti warra mana keessatti qardaa ta'ee hafe sanirraa jette. Ammaan tana bar gadhiifamuu akka keenyaa tokko yooniif Rabbiin nu hire jenneeti mataa ofirraa banuun kun hiree barbaadu jira jette. Nama rifachiistu. Aboo intala ganda keessanii intala gandaa ammaan tana kabajaa isii irraa fuutee akka isiin qardaa taate mana keessatti haftu barbaadda. Aboo intala gandaatii rifachuun takka hin jirtu. Ijoollee gandaatiif aaruun takka hin jirtu. Amma Isiin if quban qabdu. Ani bar ijaan waan harkeen si himaa bar. Juusa qarshii 50n kabajaa isin dhabu jirti intalti dubraa. Juusa qarshii 50 takka ni bitaa fi gaabbinaa teessii baay'atu. San booda irra waan yoonamun takka ija keessa wallaalaa wajjin kaa hanga zoran zoranii san booda badii fokkottuun sun itti aante kaa. Juusa qarshii 50 bitee fi kana tuttuutaa isiin dhugaa teessee. Aboo intala gandaati yaadun takka jirtu ijoollee gandaa. Akka isiin kabajaa isin dhabdee ganda keessatti qardaa taatee haftu ni feetanii yoo isin ni feetan? Awoo Rabbi akka kana keessa Rabbi nu haa baasu. Mee akka kana Rabbi nu haa eewwan. Qabxii meeqa isin hime? Sadi isin hime. Afraffaa lama qofaan nu hafe tan afraffaadha. Itti gaafatamummaa teenya beeknee dargaggeessa duniyaa fi akhiratti milkaa'e ta'uudhaaf qabxiin afraffaadha. Wanti nuti godhuu qabnu, obboleeyyan kiyya, dubbii ajaa'ibaa jettan, an yakuunu uswatan hasana, moodeela gaarii ganda keessatti dargaggeessa fakkeenya gaarii namaaf ta'e, ilma baluu baluu, aboo inni moo bar, inni bar haafizul Quraani bar, isa baanta, inni bar daa'iidha bar, isa ba arraawulii. Isin shabaabni dilli kun kitaaba barattanii khatiiba masjida kanaa isin ta'uu qaba. Manguddoon abbootiin teenya masjida kana ijaarte isiniin geesse jirti. Masjida kanarra bareedu, masjida nama keessa salaatuunis qaamni isaatilleen kana daran bareedu, qaamni isaa kun boo daawwitii ba daawwitii ka addaa nuutuu godhaa. Shababa akkasii ta'uu qabda, dargaggeessa itti gaafatamummaa isaa, afwan, dufoota qalla jira, itti gaafatamummaa isaa beekee ganda isaa keessatti moodeela bareedaa ka jijjiirama fidu dargaggeessa akkasii ta'uu qabda. Akkiin siin jiru habiibi kun rajulan rijluhu fi thara wa hammatu himmatihi fi thurayya, nama miilli isaa dachii keessa jiru, ka gartee duba yaanni isaa, kaayyoon isaa samii keessa jirtu, nama akkanaa ta'uudha qabda. Habiibiin keenya Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi waan jiru, wal hadiisu an Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu warda أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يحب معالي الأمور وأشرافها ويكره سفسافها. والحديث أخرجه الطبراني في الأوسط والبيهقي في شعب الإيمان وصححه العلامة الألباني في صحيح الجامع. حديث صحيح عن حسين بن عليه الصلاة والسلام: الله جل جلاله ربي يحب معالي الأمور وأشرافها. ربي أمريلي ol aantu kaayyoo ol aantu nama itti gaafatamummaa isaa qixa sirriidhaatiin baate, nama kaayyoo cimtuu qabu, dargaggeessa anaatu fakkeenya ganda keenya, ganda gabareetiif anaa taha, quuqaa hawaasa Islaamaa ganda kana dhaabbate naatu qaama furmaataa ta'a nama duusan jaalataa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nama kaayyoon isaa gadi jedhee, aboo wasaka, nama akkasii hin fedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa bareedaa keessatti dhiira warra diin isaaniitiin gartee duba maqaa kophaa bahate hoggaaniif nu himu, innahum fityatun aamanu birabbihim eesh wazidnahum hudaa. Kana masha Allah isaan barje. Innahum jechuun kun harfii dhaadheeysiinsaati. Lal, isaan eenyu seetan akka jechuudha. Rabbiin subhaana bar isaan bar dargaggoota bar anatti amananii bar Allaha isaanitti amananiitiin, sababii isaan natti amananiif wazidnaahum hudaa, qaceelloo gubbaadhaan dabaleefi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dargaggeessa akkanaa kana woo Rabbi nu haa taasisu. Bu'aa min jimee akkanaa ta'uu feetu ati. Dargaggeessa Rabbitti amanee Rabbiin qaceelloo gubbarraan dabaleef kana Rabbi si haa taasisu. Qabxiin shanaffaatii fi tan xumuraa sirraa hin gabaabsaa: al-i'tizaazu bidiinihim. Dargaggeessa itti gaafatamummaa isaa beekee duniyaa fi akhiratti milkaa'e ta'uudhaaf diin kan keetiin boonuu danda'uudha qabda. Amantii tan ta'e firratti tuffachuu hin qabdu abadan. Ilaa mata? Hanga yoomii ati Yahudaa jala deemta? Hanga yoom faashina isaanii hordofta? Hanga yoom sunnaa Yahudaadhaa akka isaan uffannaa fi tolfannaa rifeensarraa hanga qaartee duba qaama keenya huccuu teenya hanga yoom isaan jala deemnaa, obboleeyyan keenya? Hin dhiyaanne nuti isaan jala dacha'uun. Hin dhiyaanne sunnaa nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam hordofnee duniyaa fi akhiratti ummata milkaawaa ta'uun hin dhiyaanne. Hawaasa akkasii akka taanu hin geenye. Nabiin keenya salawaatullaahi wasalaamu alayhi, والحديث عن ابي سعيد الخدري عليه الرضوان من رب العلي. Anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala latattabi'anna sanana man qablakum hadwa al-quddati bil-qudda hatta law dakhaluhu juhra dabbin ladakhaltumuhu qaalu ya Rasuulallah al-yahuuda wan-nasaara qaala faman faman wal hadiithu muttafaqun alayhi. Isiniin kun wallaahi kani deemu teessaniifuu karaa warra isiniin duraa ka gartee duba isaaniif isin addaan isin hin beekne, yoo isaan boolla wakkallee seenanillee jaluma ka seenuudhaa teessan. Sayaa ergamaa Rabbii, yahuudaa fi nasaara baantaa jennaan, eenyuun baana silaa isaan malee jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ilaa mataa, ilaa mataa, hanga yoomiitti isaan ka jala deemne? Namni addunyaa tana keessa moodeela qabu, obboleeyyan kiyya, anaa fi si malee nam takkalleen hin jiru. Ka Rabbiin ka moodelli godhameef nabii keenya salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana, dhugumatti hidhannoon gaariin isiniif taatee jirti, moodeelli hanqina hin qabne nabiyyi kiyya Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alayhi isa keessatti isiniif taatudha nuun jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nabiyyii keenya hordofuudha qabna. Dargaggeessa itti gaafatamummaa isaa bahatee nabiyyii keenya hordofee duniyaa fi akhiratti milkaa'e irraa Rabbi nu haa taasisu. Mee amiin jee. Ammaan tan addaanii kana boo Rabbi jira malee, dargaggeessa duniyaa fi akhiratti milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Warra Rabbi yaadaa fi muraada isaanii guutee irraa Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee duuba diin kun isaaniin jaaramu irraa Rabbi nu haa taasisu. Mee tajaajila tarkabanii amiin jee. Aboo, diinni islaamaa kun ambaasaaddara amantii islaamaa haa amantiin teenya tun mataa ittiin ol qabattu. Mee an shabaaba akkasii tahuu nin barbaada dhugumatti qalbii irraa namni jettu harka mirgaa baasime. Aboo, yoo dhugaa taate dubbiin tun, Rabbi isiniif haa taa'isu. Akka kana Rabbi isinii haa taa'isu. Arraawulii warra بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير.